Groupiin uumame tokkoyyuu hin jiru akka kootti. Kunoo har'a akkuma argaa jirtanii kan booniin jiru kan joosiin jiru nuyi dhugaamaaf dhaabbanne iddoo kana dhugaamaaf jirras iddoo kana lafa kana dhugaanaaf dhufnee dhugaa barbaachas dhufnee hiriyoonni boonii kan magaalaa Shaggar Furii waliin jiraataa turan kaleessa magaalaan Naqamtee Wallaggatti walitti qabamuudhaan komii qaama nageenyaa fi poolisii magaalaa Shaggar tan Furiitti argamu irratti kan gaggeessan yoo ta'u wantoota tokko dubbatanii jiran hiccitii du'a booniitiin wal qabatee jiru dubbatanii turan. Warroonni waan kana dubbatan irra guddaan isaanii namoota booniidhaa wajjiniin waggoota dheeraa turanii fi nama hiccitii boonii sirriitti beekanuu fi akkasumallee abbaa manaa isii yookaan abbaa warraa isii joosiidhaa waliin illee hariiroo akka qaban dubbatan. As keessatti wantoota gurguddoo hiccitii jedhaman kaasanii jiran. As keessatti wanni isin qooduu barbaadu barruu Alex Taayyeefa barreessee ture wantoota takkaan wal qabsiisee isiniif dubbachuu barbaada. Kabajamtootaaf jaallatamtoota keenyaa hanga dhuma sagantaa kanaatti waliin tura wantoota tokko hin dubbanna. Sanaan booda yaada keessan koomentii jalatti kaayachuudhaan deeggartan dhugaa obboleettii keenyaa hammallee borillee haa ba'u jechuu barbaada. Maaliif maatiin hin gammadu yoo namni fakkeenyaaf namni keenya irra guddaan yoo dhukkubsatee du'e ni sabra. Wantoonni guddaan amma jara keenya yookaan biyya keenya haadhotii keenya sabrii dhowwu yoo namni biyya ormaatti du'e janaaza barbaadan. Yoo namni biyya keessatti immoo harka namaatiin du'e fitii yookaan justice wanni gaafachuu barbaadan jechuun dhiigatii sana barbaadan jechuudha. As keessa iccitii hedduu jira. Qabxiileen gurguddaan jarri kaasan tokko ulfa ofirraa baasuu diddee isaa waliin yeroo baay'ee wal loluu isii ragaa kanaa baasanii jiran. Kan lammataa booniin yeroo of ajjeeftu sanatti kaameeraa guutuun of waraabde hanga lubbuun keessaa bahutti waan baay'ee kan nama rifaasisu. Hanguma lubbuun keessaa bahutti kaameeraa of waraabaa turte. Garuu inni isiin poosti goote isa duraa sana ofiin ajjeesa jechuu deemtu sana yeroo viidiyoo tiktaak irratti ofiin ajjeesaafan jettee gadhiiftee booda kaameeraa of dura keesseeti of fannisuu piroosesii jammartee jechuudha. Wanni kun maaliif yoo jettan tokkoffaa wantoota komii kakkaasamee waliin ilaalla. Obboleettii keenyaa nuuf haa barbaadamu. Dhugaan obboleettii keenyaa nuuf haa barbaadamu. Dhugaan obboleettii keenyaa nuuf haa barbaadamu. Asirratti yeroo baay'ee yeroo dubbatamu booniin akka isiin joosii inaaftutti beekama. Garuu hiccitii sanaa hiriyoonni boonii soba jedhan dhibbaan dhibbatti namni inaafu joosiirra booniirra joosiidhaa jedhan. Hiriyoota isin wajjiniin haala hamaa keessa wajjiniin baate kan isin wajjiniin caammaa xaraqaa turte kan gaafa rakkatan wajjin nyaataa turan afaan tokko keessa wal fuudhanii walii wajjiniin nyaataa turan hunda isaa bloksisee fixee jedhan. Boonii hiriyoota isiitiin adda kutee fixee mucaa qobaa isii godhee isaa fi isii qofittiidha waliin akka jiraattu godhee jedhan. Barruun kun egaa barruu Alex Taayyeeti. Mucaa kanaa waliin guyyaa tokko wal agarree sana dura yeroo miidiyaa kana maqaa balleessii viidiyoo shooppii irratti hojjetanii uummanni itti seenaa sana keessatti deemee akka obboleettiittiin gorsee wal barre akka isheen jajjabaattu namaaf akka bakka hin kennine itti himeen jajjabeessee ture. Isheenis jabduu turte jecha namaaf bakka hin kenniti. Ergaa waliin haasofnee hojii akkam akka ta'e faana na iyyaafadha. Yeroo tokko tapha ishee tiiktookii lixee sheeneen taphachiisaan ture irratti deeme gastii irra galeen jajjabeessee ture. Ofiifis taphadheen namaas affeereen ture. Adeemsa keessa guyyaa tokko hiriyaa ishee waliin gara Furii dhufanii naaf bilbilanii deemeen laaqana affeeree waliin nyaannee isheen gara mana galte. Nuti gara dhimma keenya deemnee ergas wal dubbachuu turre. Adeemsuma keessa gurbaan amma wal fuudhan kanaan wal baranii gurbaan akka wal baraniin wal jaallatan tarkaanfii jalqabaa inni fudhate hiriyoota ishee kan karaa miidiyaa ittiin dubbatan hunda biloog godhee naan dabalatee namoota karaa keessaa ishee gorsan hunda haxaa'ee balleesse. Hubadhaa gorsii booniin gorsaa turre tokko jaalalaaf akka isheen hin jilbeeffanne dhiira akka ishee hin gabroomne akkas isheen of eeggattuudha jedha. Kan kana barreesse Alex Taayyeeti. Alex Taayyeetu kana barreesse. Abbaan manaa isii yookaan joosiin kun akka jara kana ijoollee hiriyoota isii hedduu blookee isiin kun akkasiin xiinsammuudhaan miidhamtee mana keessatti haftuu irratti xiyyeeffannaa godhee gahee guddaadha jechuudha. Ayyee ishee gorseen hunda haxaa'ee balleesse. Hubadhaa gorsii ani boonii gorsee ture tokko jaalalaaf akka isheen hin jilbeeffanne dhiirri akka ishee hin
gabroonfanne akka isheen of eeggannoo gootu turee jedhe. Yaa kan kana barreesse Alex Taayeeti. Namoota isii gorsanii fi namoota isiidhaaf bakka gaarii qaban walitti adda kutuun namni kun akka inni gorsan arganne, namni kun akka inni dirree tafuu fi namni kun akka qobummaan itti dhaga'amuuf sababaa ta'a jechuu barbaadeetani. Diigaltee nama si gorsu, nama maatii kee gorsu, nama si gorsu, nama bakka gaarii siif qabu bulooksisuun namni si jaallatu nama sana inumaayyuu jabeeffatee akka ati nama sana wajjiniin hariiroo gaarii gootee itti fuftu godha malee sin bulooksisuu ture. Anaan dabalatee namoota kara keessaan ishee gorsan hunda haxaa'ee balleesse. Hubadhaa gorsii ani boonii gorsu ture tokko jaalalaaf akka isheen hin jilbeeffannee dhiirri akka ishee hin gabroonfannee akka isheen of eeggannoo gootudha. Ilmoon durbaa of harkaa dhabnaan fira hin qabdu. Ilmoon durbaa of harkaa dhabnaan fira hin qabdu. Kan fira horatu yoo qabaattedha. Yoo maallaqa qabaatte kanaaf ati hojii amma itti jirtu kana jabeessii hojjedhu. Jireenya kee jabeessii qabadhu. Dhaabbadhu kiyyoo jaalalaa abbaa manaa keef ijoolleedhaaf gaafa beekumsa qabeenya jabaattuu dhiirris si kabaja si jaallata jedheen. Barruu ani barreessee hin dagadhu. Kanaan ala dhimma biraa kamiyyuu waliin haasofnee hin beeknu. Kana barreesseef osoo isheen Joosii waliin wal hin barin ture. Gurbaa kana argee bilook na godhe fakkaata. Subhaanallah. Sababiin du'a ishee maali? Sababiin du'a ishee maali? Ilaali. Barruun kun itti fufa. Sababiin du'a ishee maali? Waa hedduu dubbate Alex Taayyee. Wantoota jajjabaa namoonni hedduun irraa baratan dubbate. Viidiyoo kana like share gochuudhaan hanga dhuma sagantaa kanaatti warri nu hordoftan kabajatu isiniin mala. Kutaa lammaffaa qabadheen ni yaadda. Kutaa lammaffaan ammoo maali yoo jettan sababni du'a ishee maali? Waan jedhamu irratti wantoota hedduu barreesse. Barreeffamni Alex Taayyee barreesse barreeffama dheeraadha. Barreeffaman fidee isinii dubbisuudhaaf kutaa lammaffaa irratti malee hin dhaqqabu. Maaliif wantoota hedduu irraa baratan gamaggamaa deemuu qabdan. Jooshiin wantoota hedduudha. Seerri waan jedhu mataa isaa qabata. Qorannoon poolisii biyya kanaatiin wanni ifa yeroo agarsiisu hin agarree garuu sababaan du'a ishee arraba namaati lakki. Gonkumaa osoo arraba namaatiin of ajjeesti ta'ee gaafa isiin viidiyoo shooppii irratti hojjetan sana of ajjeefti jechuu barbaadeeti Alex. Duuti sana of ajjeesti silaa oduu namaatii of ajjeesuu taate gaafa wanti meeqa jedhamuun sana of galaafatti. Gaafasiyyuu isheen kolfa isiitiin sirba turte gurra hin qabdu ture. Garuu maaltu isii akka ajjeeftu tarkaanfii irra fudhate. Wantoota xiyyeeffannaa qabdan asitti qormaata jireenyaa abadan boonii bakka hin kennitu. Qormaata jireenyaatiif booniin abadan bakka hin kennitu. Yaa kan kana barreessee barreessaa Alex Taayyeeti. Barruun Alex Taayyee barreessu yoo silaa kara kitaabaatti deebi'e. Yaa kitaabatti silaa deebi'e amazing wallahi. Nama addaati kiyyaan nama addaati. Waaw. Magana biyyoo naatee jira. Akka isin jedhu dhugaa obboleettii keenya rabba baasuu warroonni nu hordoftan kabaja isiniin mala galatooma.